السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أورموتي نمجر رجع. السلام عليكم جنة سلام تعشين قابلنا خجر ور كاتو إيجت نمجر رجعنا يدوبنا يا أورموتي يا علمنا مهانجم تكجرا جباتي دي جرجبين يانجم تكجراتي علمنا ما ربنا ما باسو لا رب ربينو ما باسو لا فيدو يا لي قرو هذا في أبي خيدرو سخايني هذه الله خيدرو سخايني Hogguu lubbuu si baasan maaltu si dhagahame jecha suukanneessaa hojii suukanneessaa poolisii mootummaa naannoo oromiyaa hogguu lammii Itoophiyaa irratti hojjette jiraachuuf nuti lubbuu teenya wallaahi laazim nama taanee dhalachuu keenya jibbine waan injoo waan dhiisuu wallaahi obboleeyyan kiyya gaarii wallaahi dhugaa rabbii dubbachuuf waan hin dubbadhuun beekoo amma yeroo tanatti يا رموتي yeroo waan kana uummata keenya kanarratti hojjetamu argine nuti maaltu nu dhagahama sammuu teenya tana keessa maaltu nu dhufa mootummaa naannoo oromiyaa waan kana gallaalee gaffageenyaan nama yakka akkanaa raawwate akka inni nama san ajjeesitti ajjeefamu qaba sila akka mootummaa biyya biraa silaa ta'e mootummaan keenya nuti mootummaa hin qabnu nuti oromoon ajjeefamuu malee rarraafamnee ajjeefamuu malee saqqalamnee ajjeefamuu malee basmaam jennee lubbuun raawwatamuu malee basmaam jennee dhahamuu malee nuti jiraachuu hin dandeenyu yaa oromoo eessa jirtan yaa oromoo akkam taana nuti yaa oromoo nuti nama taanee dhalachuudhaafu hedduu takka hedduu waan biraa keessa gallee jirra yaa oromooti muziiba akkamtu nu bu'ee jira muziiba akkamtu nu dhufee jira hogguu haadhaa fi abbaa keenya fuula jiru nu kaanii achirra saasaanuudhaan maaltu nu dhaga'ama nuti maaltu sammuu teenya keessa nu dhufa yaa oromooti mee akkam taana nuti subhaanallah yaa rabbii kiyya maal taane oromoon tun nuun maal ta'e silaa lammii biraa taate harkas quba tokko sirraa kotee quba akkasii irraa muranii ka ija baysanii ka miila cabsanii silaa nuti mootummaa qabannee mootummaan keenya mootummaa if dandee taate miskiinni jiraachuu hin danda'u miskiinni yoo xiqqishu takka afaan waa dubbatee ni dhaahamanii ajjeefamu nuti biyya teenya keessatti firiidamii qabu biyya teenya keessatti dubbachuu hin dandeenyu jechuudha yaa oromooti nuti maali wannummaan akka raata rabbii muziibaan bika biraarraa rabbii nu buuseetoo maaleessi yaa rabbii yeroo hunda nu ajjeefamna yeroo hunda ni qalamna maaliif akkas ta'uu nurratti dirqamate nuti mataa keenya nama taanee jiraachuu hin dandeenyu yaa oromooti wallaahi waan nama gaddisiisa waan injoo waan hin dhiisuu wallaahi laazim yeroon hin viidiyoo tana akkasitti arku waan injoo waan hin dhiisuu wallaahi yaa oromooti kun isin injoo dubbifamuufis oromoo rasaasaani bas rasaasaan malee hin jirtu wanni biraa namni tokko yoo badii qabaatee to'annoo seeraa jala oolee seeraan gaafatamuudha rasaasaan ajjeefamuun lubbuu rabbiin خالقني تكوشتي أمي إلمي نما باسو يجون والله العظيم راجي ربي لمامتي ربي انتو كتشاكو فقرو قوياتك كف أتي نما جرين أسر وارومتي أرغرو موتو ماتو قوي سيارك خاي وصو قوياتك كف آجتين براتني قوي كبتي إلما نماتي مباتي قرو قوياتك كف كانتك كشينا بوجو
kan takka lammiti ya maaliifin dhihee jettu guyyaa takkanii dhufa je'eti yaada garuu guddaama fuula abbaa isaa dura kaayisee hoggaate akkas dhoytu nama biraatti maaltu dhaga'ama lammiin isarra haftetu maal naan jetti hogguu viidiyoo isarra waraabdee gadhiifte tana isaan warri na arkaa jiru kun booda maal naan jechuu ta'anii maal na godhuu ta'anii rabbi si duuba kaaye innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun yaa rabbi kiyya musiibaadha tuniiti tun musiibaadha garuu ilmi namaa waa waliin gooniin qabu lubbuudha walitti uumuun beeyne mana lubbuu wal baasuu takka geenya oromoon yaa rabbi kiyya garaan na oofu jira wallaahi dha'atii waan hin dubbadhu fi waan hin dhiisuullee hin beeku oromootiyya yooma dhiira teenyatu yooma nurraa guutamti guyyaa takka silaas oromoon irraa hin guutamtu guyyaa isiin nurraa guutamtee numa eeggannaa inshaallah rabbi nurraa haa guutu yaa obboleeyyin kiyya rabbi nurraa haa guutu yoo rabbiin haa guutamtu jee malee hin guutamtu wanni takka leenu ay yaa ramu mee wal dhiifadhaa yeroo takka boqonnaa walii kanna yeroo takka wal dhiifadhaa na isiniinti yoo wal dhiifattan ni bareeda jeetii yaada yaa akhi ati osoo
هنجي فيديو برقة بنالي ديفنتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجي ترى باي باي.